Nama nuju tu dah ada nor rajuru. Kufaniti, kamu ni jenan.
never debina di senin debina amma jaratti malo do yoro do kuna wan nawo ci gobden asu juddu ufada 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 ada ufada ni nu juddu jura ci ndo hana yoro isa juddu senin ne basa ga mudaf yali gudan nama sana bira hadis ne dei su in kam nu dam sana barbaccu barbada karana kare special ana ne ci barbade da ma ni yo kare meje ma ni yo kare meje special karana kuma ni yo kare wonne gi jura jura yi gajira uno chesina wallaki wallaki igajira igajira orogudurun orogudurun igajira igajira amurun amurun igajira igajira jarte jarte igajira igajira oromon oromon igajira igajira wallaki igajira igajira Oromo, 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 Kai, Kai, Gireke, Gireke, Urte,
Murtefat Mirgake Falmat Namminke Duajra Milamalit Sisirpa Afammalit Sidikchisa Amururra Hatiko Duajirti Amururra Abbanko Duajra Namminko Samniko Duajra Ukava Majira Sama Majira Mirga Kenya Falmachun Haka Kenya Gavachun Mirga Kenya Falmachun Haka Kenya Gavachun Yakamiti Mirga Kenya Gavachun Saba Kenya Sagaleta Un Arme Kenya Sagaleta Un Haka Kenya Sagaleta Un Ajejan Ajejan Kenya, Mirgi Kenya, Arkame, Namminke Kenya, Amayu, Mirgi Kenya, Nuwaegamu, Mi Kabajibana, Mi Wawangna, Saba Kenya, Nivalmana, Nuti, Umani, Orama, Kenya, Hadiabna, Kera Norama, Akumagaleza, Sirnawayane, Tokumbaran, Gamdaran, Ovirakolade, Sirnibirzigina. Wayarejara Umadarama Hawanaga Hayarzi Hanarge Hambane Hawano Hanaramia Balezajra Hanavu Umanarama Erarama Gamdange Sirnagara Kola Jugaba Ajajan Umadaganyara Nama Jugaba Taubandan Erarama Akumagaleza Sirnabiltiginas Gona Biti Ganugaba Stop Kilit Orama People Stop Kilit Wallaka People Stop, killing, Kai, Namoni afurtami fi lamaan as jalatti isin argaa jiru dhaadannoo qeerroo Oromiyaa kutaa 11 irraa walitti irreecha hora Finfinnee kan waggaa 2022 sababeeffachuudhaan walitti qabamuudhaan dhaadannoo isaanii haala ummanni Oromoo keessa jiru akkanatti addunyaatti akka dhageeffamuuf sirna biyyattii hoogganaa jiruufis ta'ee dhaabbilee garaagaraatiif kan ummanni sagalee ummata keenyaa ta'uudhaaf warri ijoolleen qeerroon Oromiyaadhaa asitti sagalee dhageessaa jirtu kana sheer godhaati. Sagaleen kun nama hunda biraa dhaqqabu dubbiin ummanni qeerroo Oromoo keessa ummata Oromoo keessa dugugaan sanyii ummata Oromoo irratti warra faannoo gartee sinxaale yii naannoo Amaaraa
ummata gartee bineensa nama waliin miti of nama waliin miti bineensa faana jiraachuun hin malleen oromiyaa kutaa kudha takkaa guutuu keessatti ispeeshaalii wallagga keessatti amuruu halkanii fi guyyaa ajjeeffamaa gidirfamaa hiraarfamaa jiru kanaaf sagalee tahaa jiran kanaaf sagalee gabaasaatii sheer sheer godhaadhaa wal biraan dhaqqabaa namoonni naannoo kana jiran sirna kana balaaniifattina haala qeerroon oromoo akkuma dhagayaa jirtan akkuma dhaadannoon deemaa jiru kanaan gartee ummata keenya sagalee tahaa dhaadannoo garagaraa sirni kun nuun ilaallatu nuun fakkaatu jechaa jiran kanatti sagaleedhaan tokkummaadhaan sheer godhanii sagaleen tu oromiyaa guutuu akka geessu godhuu danda'uu qabdanii dhaamsa isin dhaabamsa barbaadan sheer Ajeeba majira nuraa dhaabbatu
Oromia, Kesa, Kau, Kaba.
Dhaabbachaa ture. Qeerroon. Uummata Oromoo. Dhaabbachaa ture. Qeerroon. Arras. Qeerroon. Kaleessa. Uummata Oromoo. Dhaabbachaa ture. Arras. Sirnatti. Uummata Oromoo. Galaafachaa. Balleessaa. Jirti waan ta'eef. Tokkummaadhaan. Osoo. Walqoqqooduun. Gandaan ba'uun. Hinjiraanne. Akkuma. Wayyaan irratti. Qabsoo hin eegne. Qeerroo. Sheer godhaati fincila gartee qeerroon Oromoodha. Sirnatti hubbaatti taasisaa jirtu sheer godhaati wal biraan dhaqqabsiisa. Namni taa jirtu marti keessa sheer godhaa. Dhaadannoon qeerroo akkuma itti bufee jira. Sirnatti balaaleffachuun uummata Oromoo sirrii lafarraa balleessaa jiru waan ta'eef sheer godhaa wal biraan ga'a. Abajju, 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 Abaj
ko isa wali oromon ummata sabab sabal mota wali injira chu dan dauta uragan kana chalo injiru akku markati injirtan manni kun ummata sidama ti ummata kenya garte ummata barra kushida hala kharan manni oromo ummata kushatik wali gala akko wali gala kushiti irrecha isa gege facchati injira sher gorati wal branga halu makana namo kero fi karren ille naadanno sirnati gubatti kabanalu makana ndage isa jiru sher goda wal branga hada ummanni oromo ummata tokkummaada ummata jaalala ummata khabaja ummata ulfina tahun isa kana caala ragan tahun toyru tokkolena kanjire furragan kana caala injiru ummanni oromo garte kushati halu mabekamunu ummanni oromo gamfa afrika gaisatti oga oromia dabalate uganda tanzania kenya fi iddo garagara gubatti kanargaman tani oso jirani hala kanan kunoti ummanni sidama da dufani ummata kenya walin irreci oromo da irreci oromo gaifattu wanni oromo da aftahu ummata oromo ummata hammata ummata jalata ummata garte takumma dan jiratu hammate bulu beku taunisa ragan kana chale injuru sirnatin bilsiginada yo ummato facasu da viali kan godu tele ummanni kenya kuno kanati hala kanan takumma dan sabab sallam mota walin irreche isa gege facchat injira shergoda wal biranga da anu mattan sura ummanni garte sabiyetti dana khaisatti sirnata ko no sono ganamne ummato tokko jalala ummato ko so in qabanne habaje ummato ko fano so din qabanne ummata wal injira nille nya chat injira tu yo jirate ummata saban amara ta hanqo fayote male ummanni oromo ummata kulkullu ummata khabaja ummata jalala tiwan tanif jalala ummata jalala ta wisani sanmo nidubanna male gochana kuma halajir arkajir tankana ummanni oromo ummata jalalati ummata khabajati yo jennu raga walin ta wisani ammo ummanni walaita da sidam ada kan bada da fi iddo it afgan fa afrika mararra dufani halakanan kana qofa miti iddo kana qofatti ni zarragar sajira male iddo garagaratti kan garte ummata oromo walin irrecha gegeisatin jiran kana fakkata warra naanno bira jiranille khalu makana kanatti an suura kanni sinagar sisu ta'a ummanni oromo ummata tokkummaada ummata jaalala ummata kulkullu tauni sani sabab sabta moda biyetti dana khaysa jira walin ummata hala kana jiraachuu beeku ta'uu caala ummanni tokkummaa beeku ogummaa itti sabab sabla moota waliin jiraatu beeku kana caalaa wanni nama amansiisu nama gartee ummata dhugaa ta'u ragaa si baasisu hin jirtu jechaadha akkuma harkaa jirtan kunooti ummata kana faana haala kanaan irreecha geggeeffataatiin jirraa baga dhufbaga nagaa dhuftanii jechaanii haala gaa afaan isaan dubbatanillee beekuu baadhu baguma nagaan dhuftan afaanuma kootiinan jaanii akkasii kanatti aanuudhaan kan biraan isinitti agarsiisa ummanni oromoo akka ummata gartee nama faana miti bineensa waliin jiraachuu hin dandeenye akka ummata amaaraa miti ummanni amaaraa oromoorraa nyaatee oromoorraa dhugee oromoo waliin bulee ummata gartee oromoo nyaatuudha warri sun immoo warra akkasiitii miti ummanni oromoo ummata sabaaf sablammoota biyyattii tana keessa jiran mara waliinu wal simatee tokkummaa isaa cimsatee tokkummaa sabaaf sablammoota kabajaa fi ulfina sabaaf sablammoota eeguudhaan haala kanaan kunooti sabaaf sablammoonni gaanfa afrikaa kanaan guutuurraa dhufuudhaan haala kanaan irreecha ummata oromoo faana geggeessaa jiru nagaa kana jechuudhaan sanatti aansuudhaan sabaaf sablammoota naannoo biraatirraa dhufanii ammas akkasuma ummata irreecha ummata oromoo faana geggeessuudhaaf dhufanii asitti argaman kan kanatti aansuudhaan isin garsiisu ta'a amma gara horaatti seenuudhaaf deema waan ta'eef ani iddoo horaa sana deemuun anaannan ilaallatu waan ta'eef of duuba deebi'aa gaafa isaan ba'an ammas barbaachisaa taanaan interviyuu illee godhee ummanni oromoo ummata akkamii ta'uu isaanii kanan isaan dubbisu ta'a ulfaadhaa garatuma ammallee qeerroo fi qarree sirnattii kana balaaleeffachaa jiran ummanni oromoo akkaataa gartee isaan itti ummanni oromoo itti du'aa jiru lafarratti raalitiin maal akka ta'e isa harkaa jirudha waan ta'eef dhaadannoon garagaraa kan sirnattiin kun bakka nuun bu'u je'u fi kan kana fakkaatan baay'ee wal duraa duubaan dhiyaachaa jiru amma baay'inni ummataa gara horaa galuudhaan
irreeffannaa gubbaa jira. Sanatti sanas itti aansuudhaan isinitti kanin agarsiisu ta'a. Namoonni jirtan shara godhaatii wal biraan gahaadha. Akka dhaamsatti wanni dhaammachuu barbaadu yoo jiraatte akka dhaamsatti wanni ani uummata Oromoo maratti dhaammachuu barbaadu maalii yoo jira yoo inni jirtu maalii uummanni Oromoo kutaa 11 keessa jiru baay'inaan ispeeshaalii Wallagga gubbaatti lubbuun uummata Oromoo halkanii fi guyyaa dhangala'aa dhiini dhangala'aa jira waan ta'eef qeerroon akkuma qaleessa uummata Oromootiif gaachana ta'uudhaan dhaabbatee rakkoo fi gidiraa uummanni Oromoo keessa jiru falmachaa dura dhaabbachaa ture arras wanni nu goome takka illee hin jirtu uummanni keenya ajjeefamu du'u gidirfamuu fi kan kana fakkaatan mara simachuudhaan kan sirna kana faana deemaatiin jiru haalli uummata keenya keessatti deemaa jiru ajjechaan uummata irratti deemaa jiru hin dhaabbatu yoo kan ta'u ta'e hatattamaan qeerroon Oromoo uummata Oromoo irratti illee yaaddoo ilaalcha isaa uummata biraan gahatee uummanni Oromoo rakkoo fi gidiraa ajjechaa isarra gahaa jirtu gamtaan kee akka dura dhaabbatu dhaamsa isinii dabarsuun barbaada. Kanatti aansuudhaan dhaabbileen siyaasaa Oromoo marti isaanii ajjechaaf gidiraa gadadoo uummanni Oromoo keessa jiru callisanii lafuudhaan osoo hin taane waan lagartee andergiraawundiin godhama jaaniif maal osoo hin taane lubbuudhaan qoosuun osoo hin barbaachisnetti dirqama hatattamaan haala barbaachisuun ajjechaan uummata gubbaatti uummata irra deemaa jirtu akka dhaabbattu dhiibbaa barbaachisu mara godhuudhaan ta'uu baatee jennaan akka uummanni Oromoo walii galaa gamtaadhaan ka'ee sirnattii kana dur dhaabbatee galtee ajjechaan uummata irraa akka dhaabbattu dirqama walitti dabarsu isiniif dhaamuun barbaada. Jasti haalli uummanni amma keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf uummanni Oromoo kutaa Oromiyaa guutuu keessatti ispeeshaalii Wallagga xiyyeeffachuudhaan faannoon sirna finxaaleeyyii amaaraa faannoodhaan uummanni Oromoo Wallagga keessatti amuruu fi iddoo garaagaraa keessatti harkamaatiin jiru ajjeefamaa gidirfamaa jira waan ta'eef kanammoo callisnee ilaaluun daba waan ta'eef hatattaman sagaleen keenya wal bira dhaqqabee haalli iddoo hin jiru irratti warri galtee basaastonni mootummaadhaa uffata normaala uffachuudhaan akkuma nuti uffata aadaa uffachuudhaan faana deemaa jirti waan ta'eef iddoo sana jijjiire akkasiin isin hin jaa kanatti aansuudhaan maal akka jiru kaniin isin agarsiisu ta'a ammaaf kaniin isin dhaammadhu. Akkuma reefu irra deebi irratti isinitti dhaammachaa tureen ammallee kanan akka dhaamsaatti isin dabarfachuu barbaadu uummanni Oromoo rakkoo keessa jira. Kaleessas rakkoo keessa ture arras rakkoo keessa jira. Rakkoo kaleessa ture kaleessa Oromoon qeerroo fi qarreen kutaa Oromiyaa guutuurraa sagalee takkaan ijjennoo takkaan ajjechaa uummata Oromoo gubbaarratti sirna wayyaaneetiin gaggeeffamaatiin ture. Dura dhaabbachuudhaan mormaa turetti arras uummanni Oromoodha ajjechaan du'uun duuti haaluma itti fufteen jirtu waan ta'eef kan gartee gamtaadhaan tokkummaadhaan dura dhaabbannee haala uummanni keenya keessa jiru addunyaatti beeksisuudhaaf uummata Oromoo guutuu dhageessisuudhaaf waanni godhamuu qabu kanuma jeen amana kanatti dabaluudhaan waanni dabalataan goonu yoo kan jiraatu ta'e kan isin beeksisu ta'a bakka jirtanitti. Asumarraan ijoolleen iddoo horaa keessa jirtan dhaamsa tokko kanaa hubachuu qabdan ijoolleen irreecha irratti dhaadannoolee garaagaraa gaggeessaa jirtan akkuma waggaa dabree ispeeshaalii gara bishooftuutti deemeen tureen illee waan achi tureef uffata gartee aadaa uffachuudhaan qeerroo bukkoo itti dabaree qeerroo walakkaa seenanii inni isa dhaadannoo gaggeessu sana miidhuudhaaf tattaaffii tarkaanfii irra fudhachuudhaaf. Yaalii godhaa turan waan ta'eef arras inni san jiraachaa jira. Jeesti amma yeroo dhaadannoo gubbaa turetti waan naquun namaa ture waan jiruuf ammallee haaluma isiniif mijatuun yeroo dhaadannoo gaggeessaa jirtan isin jidduu waan biraa godhuudhaaf yaalii godhu tole hin jeeyna yoo isin jidduu nama dhaadannoo sana gaggeessu kan agartan kan qabamu harkitan ta'e dhiistaniitiin biraa hin deebinaadha. Kanan dhaamsa akka dhaamsatti isin dabarsu barbaada. Sheeshee gurra ala biraan gaadha dhaadannoo gaafa kanatti maalanuu waan kanarra emooshinaal uummataa keessa jiru waan haadha riyaalitii lafarra jirtu irratti waan hojjetamu dhaabbilee garaagaraatiin gama miidiyaatiin kan dabru qeerroo fi qarreedhaan kan dabru yoo jiraatu kan isin beeksisu ta'a uummanni baay'inaan gara
horaga seenaa waan jiruufi irreeffannaadhaaf warri iddoo bishaan itti argamu san waan jiraniifin iddoo sanarraa of duuba deebi'an iddoo sana dhaqee bishaan faffacaasuun akka amantii kootti naaf hin eeyyamu waan ta'eef iddoo fadhan kanan akka dhuunfaatti argameef iddoo carraa argametti fayyadamuudhaan uummata kiyya rakkatee jiru uummata kiyya gartee gidirfamaa jiru roorifamaa jiru kanaaf sagalee ta'uudhaaf waanan every time ready ta'ee jiruuf kana godhe akkasii ummannummaan oromoo martinu haala sanin hubachuu danda'u qaba because haalli ummanni keenya keessa jiru ajjechaa fi gidiraan uummata keenya gubbaa jirtu akkuma cimee jabaatee itti dhufetti jira kanarraa wanni of duuba deebi'ee gartee ajjechaa uummata keenya dhaabbattee even naannoo biraatirra salphina sirnattii kana salphina mootummaa naannoo oromiyaadha even ofii ajjeesanii dadhabaniitiin jennaan faannoo finxaaleeyyii naannoo amara kan gartee namooma hin qabne kan sammuu isaanii keessatti nama jechuun maal akka ta'e istiil waan namummaan taate hin galiniif uummata nama wajjin miti bineensa waliin jiraachuu hin dandeenye ta'uu isaanii faannoo gartee foon just akkuma 2020 naannoo lolli warra kaabaa lamaan kana jidduutti warra amaaraaf jara lamaan jidduutti gaggeeffamaa ture gaafa isa gartee Tigreedha gaafa ajjechaan sun gaggeeffamtu warra ummanni gartee faannoon tun si gaachawu si hamre ja'anii ummata dhiiga nyaachaa foon namaa nyaachuuf ummata duubatti hin deebine ta'uu isaanii ragaan kana caalu ilmi namaa eewu si gaachawu si hamre ja'anii yeroo dubbatan akkaatuma waliin harkaa turre sanii waan ta'eef ummata santu wallagga keessa galee iddoo garaagaraa keessatti wallagga amuruu keessatti almost torbee ji'a kana keessatti lubbuu ilmaan oromoodha 550 olitti tilmaamamtu gara 200 seentu ji'a takka waan hin calle keessatti yoon doonguu barbaadde kanaa oli 200 olitti waan ta'u jechuudha haala saniin ajjechaan ummata oromoo gubbaatti deemtu gaggeeffama guyyaarraan dabalaa dhufaa jira waan ta'eef kanas akka hubattan ummanni oromoo guutuun haala isa kanaaf furmaanni maal isa jawutti tarkaanfii godhu akka qabu akka dhaamsatti irra deebi'uudhaan isin dhaamu barbaada ammallee ijoolleen iddoo garaagaraatti haala sirnattiin keessa jirtu yookaan tarii laata kana booda haa'uu danda'u yookaan ammoo iddoo waan konfiyuuzinii garaagaraa keessa galuudhaan haala ummanni keenya keessa jiru ciccanii akkaataa kaleessa gartee sirnattii wayyaanee gubbaatti ciccoominaan hojjechaa turre sanitti hojjechuu dhabuun kun tarii hubannoo dhabuudha laata nama jechisutu jira inni sun ammoo dura buutota jedheen uummata isa ummanni abdatuudhaanii wanni sun gaggeeffamaa ittiin jirti kana booda dhaabbileen siyaasaa oromoodha fi iddoo garaagaraatti argamu oromoon wabiin oromoodha yoo jiraatte uummata oromooti uummanni oromoo marsi yeroo haala ammaan tana keessa jiru kana keessatti eenyuun irraa hu'u abdii hin qabu eenyuun irraa hu'u walirraa yoo ta'e malee uummata oromoo irraa yoo ta'e malee because haala deemaa jiru iddoo hundatti argaa jira waan ta'eef waan hunda meeshaa irratii fi dubbiin dhiiraa gara keessa jiranii waliif hubachuu dandeenya waan ta'eefan haala kanaan isin ibsuudhaaf yaalii godha maaliif haaluma idduma itti gartee tarii laata uummata keenya difeensi godhuu ni danda'amaa jiru baay'eettis rakkoon baay'een qunnamaa jirtu walumaan argaa jira waan ta'eef uummanni oromoo Harargeedha kan Baalee kan Gujii kan Wallaggaa Booranaa Oromiyaa kutaa 11 godina 23 jiru yeroon yeroo kana caalaa tokkummaatti fayyadamuudhaan ajjecha wanni siyaasni beekaa waan hubachuu qabnu Oromoo siyaasni namatu boce nuti dura namatu uumame erga nuti uumamnee siyaasitti uumne siyaasni irraan kana deemaatiin jiru boru jijjiirame isa biraa ta'uu danda'a har'a waan siyaasotillee isinitti dheereyse sababni isinitti dheereysuu barbaadeefillee siyaasa namatu boca lubbuu ummata dursa waan ta'eef haalli ummanni keenya keessa jiru ajjechaan ummanni keenya keessa jiru duutu ummanni keenya keessa jiru baqachuun ummanni keenya keessa jiru hidhaan ummanni keenya keessa jiru jabaatee halkanii fi guyyaa akkuma itti fufa kana jechuun akka callisnee ilaalu wanni tolu jechuun jiru dhiiga keenyatu dhangala'aa jira
gaafa gujiitti haleessa hacaala hundeessaa gaafa sirbu qeerroon mancaaqarraan akka tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteessa jedhe har'a ajjechaa fi duuti deemaa jirtu san irratti falma murteessuun maaliif akka gaafii nutteetiin dhaabbate inni hunda keenyaaf gaafii ta'uu hanqabuudha jeen amana kana gama dhumaarratti isin jechuu barbaada ummanni oromoo wabiin inni qabu ummata oromooti kaleessas ummanni oromoo kan bilisatti kan rakkoo sana keessaa gama tarkaa sirnatti sana cabsuutti kan tarkaanfate dhaabbilee garaagaraa jala fiiguudhaan yookaan ammoo waan garaagaraa tokko jechuudhaan osoo hin taane waan tokkummaan isaanii cimee mul'ateef qeerroo fi qarree wal dhagee ummanni oromoo wal dhagee sababii haalli sun gaggeeffamee fi sirnatti isa jilbiifachise wayyaane qeensa qubaati irraa gartee hamma funyaanitti bittimii isaan dhaquun kan danda'amte sababa tokkummaan keenya jiraatee waan ta'eef arras inni sun jabaatee jiraatee jennaan wanni sirna ummata keenya balleessaa jiru qolachuun nu dadhabsiisu tokkollee ni jiru jechuudhaan dabarfachuun barbaada akkasiiti naaf jiraadhaa barriin kan bilisummaan oromoo itti mirkatu haa ta'u oromoon waliin moo'a tokkummaa isaa qabatee waliin tokkomee moo'a wabiin ummata oromoo ummata oromooti dhufaadhaan haa jiraadhaa deebiin walitti deebina.